الحمد لله الذي وفق لبلوغ شهر رمضان وهيأ أسباب المغفرة والرضوان. أحمده سبحانه وأشكره على نعمة الإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الديان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بين طريق الهدى وحذر من الضلال والعصيان، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه البررة الكرام وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فاتقوا الله معاشر المؤمنين، واعتبروا بمرور الأيام، فها هو رمضان يتهيأ للرحيل، تصرمت أيامه وانقضت لياليه كأنها أضغاث أحلام أو طيف خيال، مضى أوله وأوسطه، وها نحن على مشارف آخره، وآخره هو خيره وأفضله. العشر الأواخر كنز الفضائل وموئل الغنائم الذي يهبه الله لعباده بمغفرة الذنوب والبركة في الدنيا والآخرة. قالت عائشة رضي الله عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيرها. Obboleeyyan kiyya, ummata sooma qabu, yaa dhiira yaa dubartii, ummata Islaamaa, Rabbii keessan sodaadha. Xiinxallaa laalaa, guyyaan akkam deemaa jira? Halkan akkam deemaa jira? Dheengadduma Jum'aa 4 ar'aa Ramadaanatti seenne jennee waliin gammachiisaa turre. Har'a kunoo guyyaan deeme, halkan dhume, guyyaan isaallee raawwate, manaama fakkaataa jira. Jiini Ramadaanaa torbaan har'aa ji'a Shawwaal keessa jirra malee waan fedhe ta'e Ramadaanni deeme. Awwalallee argine, bultii 10 duraa nurra tari haasawatti aane. Garaacha isaallee argine, 10 garaachaa dabre. Innillee manaamuma haasawa malee amma akkaataa itti dabarsinen beeynu. Isa dhumaatirra jirra. 10 boodaa inni nuyyu dhumaaf deemaa jira. Haa ta'u, 10 boodaa kun irra caalaa ji'a Ramadaanaa keessaa isa ka Rabbiin kenna gabroota isaa macsiyaa isaanii isaanii dhiisuuf kenneef, barakaa diinallee ka duniyaallee ka aakhirallee ka Rabbiin kenna isa keessa kaaye. Haati teenna Aishaa radiyallahu anhaa nabiyyiin kenna tahanii jetti: ka jabaatan, ka tattaafatan 10 boodaa ji'a Ramadaanaa keessa ما لا يجتهد في غيرها, waan bultii 12n dura tare keessan jabaanne jabaataa jetti, riwaayaa Imaamu Muslim keessatti. Nu faallaa sanillee yoo taane, Ramadaanni kenna jabaan 10 duraa wayta inni oo'a qabu, haarawummaa qabu sanillee yoo tahe, ka Ramadaana dhumaa kana ka Rasuulaa bultii 10 boodaa kana وكان يعتكف العشر الأواخر من رمضان. Rasuulli masjidatti deebi'aayyo shuglii duni'aa duraanuu maal shaagalamanii miti. Isaanii ibaadaa, zikrii, Qur'aana qara'u, masjidatti citan jedha 10 boodaa ji'a Ramadaanaa haga Rabbi addunyaa tanarraa isaan oofutti. ثم اعتكف أزواجه من بعده. Eegasiillee sunnaa isaanii san dubartoota isaanittu hojjete je'a. وكان إذا دخل العشر الأواخر من رمضان, Rasuulli tahe yoo 10 boodaa ji'a Ramadaanaa seenu, أحيا الليل وأيقظ أهله, halkan jiraachisa jedha. Hin rafu, Qur'aana qara'uun, zikrii godhuun, salaatuun halkan jiraachisa jedha. Isa qofaami, warra ufillee dammayseeti. وجد وشد المئزر, jabaateet marxoollee hidhataa jedha. Akka anaasii kanaami nyaannee dhuyneetuma. Nama dhuguma jabaate galgala taraawiixa salaataa kuunsanuu hin danda'u waf jedhe. Ramadaanni nafa seene. هكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم. Amalli nabii keenyaa ji'a Ramadaana bultii 10 boodaa keessa akkana. Itti gaafatama jabaa qabaatuu waliin bultii kurnan ji'a Ramadaanaa isa dhumaa dhaabatee salaatu, taa'ee zikrii godhu, salaata salaatu, sujuudan, zikrii Rabbiitin, subhaanallaahin, laa ilaaha illallaahu fi Allaahu akbariin kanaan dalaga nabiyyiin keenna haa yaf'alu haadhaa waqad ghufira lahu maa taqaddama min dhanbih. Kama Rabbi badii isaanii waan tare isaanii dhiise isaan akkana dalagan. ليغتنموا هذه العشر المباركة بالقيام والدعاء. Bultii barakaa qabdu kurnan jabduu asin aanne ka addunyaa keessa hin jirre tana dhaabiin Rabbi kadhatuun zikrii godhuun ibaadaan jiraachisa. في العشر الأواخر سباق إلى رضوان الله. Bultii kurnan har'a Rabbi keessa nu kaahee nu gatii isiin beeyne tana keessa wal dorgommiin jira karaa jaalala Rabbi xaacaa dalaguu keessatti guyyaa wal dorgoman har'a. ومن سبق في الدنيا إلى الخيرات فهو السابق في الآخرة إلى الجنات. Namni addunyaa tanarratti dorgomee khayrii nama injifate, xaacaa nama ol dalagate, borullee jannata Rabbii keessatti namni nama dura bu'ee bakka sadarkaa jabaa argatu isa. والسابقون السابقون أولئك المقربون. Warri duniyaa tanatti nama dura firrisee dalagaa khayrii dalagu, namni nama dura bu'ee jannata kiyya borullee galu isa jedha Rabbi. العشر الأواخر تلتمس وتتحرى فيها ليلة القدر. Bultii kurnan boodaa tana keessa leylan qadrii jedhame ka Rabbi qur'aana ufiitiin dubbate, halkan baraka'a, halkan ibaadan isii keessa dalageme ibaadaa waggaa ji'a 1000 yookaa waggaa 83 olii as keessatti kajeelama. قال النبي صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. Halkan qadrii, halkan ibaadan isii guddoosanii kurnan boodaa ji'a Ramadaanaa keessa barbaadaa jedha. Laylatal qadri jechuu kana wanni namni keenna beekun urjii shayxaanan darbatamu samaa'ii kanarraa barartee fiidu isii fa'aan laylatal qadri jedha, yookaa waan addaa wahii seha laylatal qadri. Laylatal qadri jechuun halkanuma Rabbiin kenna duniyaa tana keessatti ji'a Ramadaanaa karaa boodaa keessa fidu, ibaadaa isa keessa dalagametu ibaadaa ji'a biraatirra guddaa. Yoo achi keessa salaat, yoo achi keessa qur'aana qaraat, yoo achi keessa sadaqat, akka nama addunyaa tana gubbaa ji'a 1000 qur'aana qara'ee, zikrii godhee, da'waa namatti godhee, sadaqateetti sii lakkaawama jechuma. وقال: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان. Barbaadaa jedhan ammallee namni barbaaduu barbaade laylatal qadriin salaatun, sadaqatuun, qur'aana qara'uun, xaacaa gara garaatiin namni barbaaduu barbaade qaraa keessa haa barbaadu jedhan kurnan boodaa ji'a Ramadaanaatirraa. Maarree bultii 21ffaan hin kajeelama, 23ffaalleen hin kajeelama, 25ffaalleen hin kajeelama, 27ffaan maraa olitti kajeelama, 29ffaalleen hin kajeelama. Laylatul qadri عظم القرآن قدرها وشرفها. ليلة قدري أما جن كان قرآن ربي waa'ee isii ol qabe in dubbate. Halkan barakaa jedheen, isii keessa qur'aanni bu'e jedhe, ibaadan isii keessa dalagame waggaa 83 ka laylatal qadri keessa hin jirre irra caala jedhe. فالعبادة فيها أفضل عند الله من عبادة 1000 شهر. Ibaadan fedhe ka ati isa keessa dalayde ibaadaa laylatal qadri keessa hin jirre ka ji'a 1000 irra caala jedheen Rabbi. وألف شهر تعدل 83 سنة و4 أشهر. Ji'a 1000 jechuun waggaa 83 fi ji'a afurii walqixa je'a. وهي ليلة المغفرة. Halkan sun halkan Rabbiin kenna gabroota isaatii araaramu. من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Namni Rabbi isa waffaqee laylatal qadriin dhaabate, Rabbi dhuga omsee herrega Rabbi irraa argadhaa yaadee, badii isaa katare isaaf araaramamaa je'a. أيها الصائمون، ويستحب تحري ليلة القدر في أوتار العشر من هذا الشهر الكريم. Maarree qaraa keessa haa barbaadannu. Waa sadaqatuun, qur'aana qara'uun, zikrii godhuun, diqqaatee diqqaatee daqiiqaa 5, 6, 7, 10, walakkaa sa'aatii tokko i'tikaafa taa'uu yoo diqqaate masjida keessatti haa barbaadannu. Qaala sallallahu alayhi wasallam: laylatul qadri laylatu 27. Laylatul qadri bultii 27ffaa ji'a ramadaanaati jedhan. وكونها ليلة 27 هو مذهب أكثر الصحابة وعدد من العلماء. صحابة النبي كنا باي إني إساني 27 كان جيران. علماء إسلام اللي قلبين إساني كرا 27 كان جبديا. فتحرى أيها المبارك هذه الليلة. Barbaadadhu kaayaa gabricha Rabbii. Namni Rabbi har'a duniyaa si kaahe, halkan tana barbaadadhu. Zikrii baay'isi, du'aa'ii baay'isi, Rabbii keetitti gakkufi, booyi, Rabbii keetitti adda bayi, imimmaan buusi. Osoo masjida itikaafa Rabbi si aanjessee teettee silaa ima gaarii. Baay'ee na dhibde, baay'ee na harkaa facaate, yaa Rabbi walitti naa qabi jedhi. احرص على دقائقها بل وثوانيها. Bultii kurnan Rabbi har'a si kaaye tana itti deebituu iyyuun bayitu. Daqiiqan isii si harkaan bayin miti, sakandimmaan isiituyyuu si harkaan bayin, yoo Rabbi kadhatte malee, yoo zikrii goote malee, yoo qur'aana qaraate malee akkasi harkaan baane. تصور يا عبد الله لو أن رجلا وفق لإدراك ليلة القدر 50 عاما من عمره. Mee laali, namni tokko osoo Rabbi isa ka waffaqu tahe Laylatal Qadriin argatu waggama 50 osoo argate, umrii isaatirraa waggaa 50 soomee Laylatal Qadriin osoo ka argatu taate, waan hagam gayan Rabbi isaa hire. Halkan san qur'aana qara'ee salaatee fadli akkam argata namni kuni? Yoo jiini tokko jiini 1000 waggaa 83 ka jennu taate, namni kuni waggaa 50 yoo ka argatu taate, ibaadaa waggaa 1000 4000 Rabbi isaa hira. Umriin keenna 1000n gayu, nama jabatu 100 gaya. Namni kun waggaa 50 yoo Laylatal Qadriin ka argatu tahe, akka nama addunyaa tana gubbaa waggaa 4000 taa'ee ibaadaa godheetitti thawaaba argata, akka qur'aanni Rabbii dubbateen. Wanni hagana gaya meeree? Namni kana dhagaye suuqima taa'aaree waa gurgurata? Wanni guyyaa isa hanqatte halkanillee saniif achi taa'aaree? Waa hiluma waliin faa taa'eetuma haasawaan balleessaaree? Manuma ufiifaa keessa taa'eeti halkan bareeda tana balleessaaree? Yoo diqqaattee diqqaatte, yoo marallee dadhabee, ilma namaatii guyyaa waa dalagataa ka dadhabu tahe, haguma salaata ishaa'ii jamaa'a yoo salaate halkan san Rabbi isaa hiree, akka nama waggaa 83 ishaa'ii jamaa'an salaatetti isaa herregama. Namni taraawiha itti dabalate, ka qur'aana qara'e daqiiqaa 5, 6, 10, namni subhaanallahi jedhe, namni zikrii godhe, yaa sawaaba isaa, yaa bareeduma isaa, yaa waan inni argatu! Osoo har'a duniyaa tanarratti birrii 1000 tokkotu halkan wahii qoodama jechuun haasawame, silaa balballi masjidaa waliin seensisu. Ghaybattin amanninu. Waan zaahira ijaan arginu isii jennee qabanna. Tunillee وعد الصادق, beellama dhugaati. لا يخلف الله الميعاد. Rabbi beellama ufiin diigu in argatta. Jabaadhu obboleessa kiyya, balbala masjidaatitti wal cinqaa. Dayfan malee duniyattuuyyuun bayanii, dayfan dheessinaa. Dadhaban malee duniyattuuyyuun bayanii, dadhabbiin laalinaa. Yaa nama duraan taraawihan salaatin, yaa nama duraan as dura waa takkan dalagin, ka masjidattiin deemin, ammallee yeroon hin dabarre karaa masjidaatitti deebi'i. ومن العبادات التي يختم بها هذا الشهر الكريم، عبادة أما اللي جيني بريني كيس جركني اتين أمو، زكاة فطريتي. زكاة فطري إسلام الرت واجبة. يملك قوت يومه وليلته. Nama nyaata guyyaa ciidaatii fi galgala ciidaa san nyaatu manaa qabu kulli irratti waajiba. Ufirrallee hin baasa. Nama qallabni isaa dirqamaan isa qabatu haadha mana isaatiif ilmaan isaatirrallee abba baasa yoo ka jarri ufirraa baasuu hin dandeenne tahe. فرضها نبيكم صلى الله عليه وسلم طهرة للصائم من اللغو والرفث. Nabiyyiin keenna wanni karaa isaan godhaniif hanqinna dhiibbaa miidhaa ji'a Ramadaanaa keessatti ilma namaatii argamirraa qulqullina jedhan. وطعمة للمساكين, hiyyeessallee wal gargaarsa tayaa. صاعا من شعير أو تمر أو زبيب أو أرز. Wanni irraa baasan kooboo tokko irraa kennama. Garbuu, timira, zabiiba, ruuza, qamadii, wamaqoota biyya sanii waan biyyi sun nyaatturraa baafama. تؤدى عن الصغير والكبير. Ilma xiqqarrallee hin baafama ka sooman soomne. Nama guddarrallee hin baafama gaayaa osoo soomallee kan dandeenye ta'e. Dhiiraa dubartirraa, nama islaama ta'e, birmaduu fi gabra kullirraa baafama. وأفضل وقت إخراجها قبل صلاة العيد. Irra caalan yeroo zakaan fixrii baafamuu haga salaanni ciidaan salaatamni dura. Guyyaa lamaan, guyyaa tokkoon yoo dursee ka baasullee taate bareeda. Saa'ii tokko jechuun ganaa nama jiddu galeessaa, ka guddaa ol ka'aalleen tahin, ka xiqqaa gabbu'aalleen tahin, isa tokko isa afurtu baafamaa, isa afurtu irraa kennama. وأما بالنسبة لتقديره بالوزن, yoo ka miizanatti deebinu taate, nu akka naannoo keennaatitti wanni nu irraa baafnu nama tokkorraa gulaasha 12. Yoo karaa kiilotti deebine, kiiloo wal dhaba. Midhaan akka tokkon ulfaatu, tokko xiqqa ulfaata, tokko hedduutti ulfaata. Sanirraa kaka'e ulamaani islaamaa zamana rasuulaa kiiloon hin jiruu hin beeytanii kiilotti wal dhaban. Gariin isaanii giraama 240 jedhan, gariin 100 fi 2176 jedha giraama, gariin isaanii 2751 jedha. Warri ulamaa fatwaa Su'uudii ammoo kiiloo lamaa fi walakkarraa haga kiiloo sadihiititti jedhan. Kanarra bareenni safara gaarii akkuma beeynu saniin isumaan yoo baafanne bareeda. Gulaashuma nu beeynu 12 santu nama tokkorraa baafama. Namni nama sadi qabu, ka afur qabullee isuma herregatee achirraa baasa. وأما إخراج القيمة, maallaqa kennuunoo bakka midhaan kanaa yoo birrii kenne in ayyamamu ulamaa islaamaa biratti. Nabiyyiin keenna ka isaan dubbatan nyaata je'an. Xa'aama, xa'aama jechuun waan namni nyaatu, wamaquuta biyya sanii, waan qallaba biyya saniittu kennama. Sharafa tayaa maallaqatti deebisuun garuu sanuma waliinuu mazhaba Abbaa Haniifaa fa'atti, ka Imaamul Bukhaarii fa'atti, yoo maallaqni illee baafame ima taya je'anii hagana maraa miti. Yoo gabayaa dhabame, yoo yookaa shamatata dagataniifaa ka sa'aatiin namarraa taru ta'e, ittiin booharuu jedhanii homa qabatani malee haga namaraa miti gatii maallaqa baasun. ومن العبادات التي يختم بها الشهر الكريم, أما اللي عبادة جيني كن اتم متاهي الأمراه، التكبير. Gaafa ليلة العيد, gaafa رمضان dhumee bor ciida jedhan takbiiraa jedhan. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Lakkoofsa ji'a ramadaanaa guuttattanii takbiiraa na jettan jedha Rabbi, galata galchitan. Rabbi awwala ramadaanan nu ga'ee, wasaxa nu dabarsee, aakhiralleen nu ga'e jechuuf. فيشرع التكبير من غروب شمس ليلة العيد إلى صلاة العيد. Gaafa ramadaanni 30 guute yookaa bultii 29 tahee bor 30 jechutti, yooka ramadaanni dhaabatu ta'e, wayta aduun gallitti irraa jalqabee haga imaamni salaata ciidaatitti seenutti takbiiraan hin godhama. وكان ابن مسعود رضي الله عنه يقول: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Jecha kana jedhan. ويسن جهر الرجال به في المساجد والأسواق والبيوت. Namni dhiiraa masjida keessattillee, gabayattillee, yoo karaa deemullee guddinna Rabbii kennaa galataan osoo sooman cabsin nagaya naa kennee, fayyaan ji'a Ramadaanaa na soomsisee, dhaabii isaa naa aanjessee gaggeessuun galata Rabbiiti jechuu galata galchuuf jedhan. ومن العبادات التي يختم بها هذا الشهر الكريم صلاة العيد. أما اللي عبادة jiini Ramadaanaa ittiin mataa hidhamu irraayyi salaanni ciidaa. Salaanni ciidaa raka'aa lama, dhiirrin salaata, dubartiin hin salaatti, gaayata manaan baanellee in baati, dubartiin xahaaraa hin qabnellee in dhayxi. Bakka san dirree iida namni itti salaatu wayta salaata irraa fagaatti malee, bakka khayrii, bakka ulama ummanni Islaamaa da'waa wal godhu dhayxi. Iida jechuun mallattoo gugurdaa diinan Islaamaa ittiin ibsatmu keessaa tokko. فلا تفرطوا فيها, lashin godhinaa, wanni waan jabaa, waan gaariidha. عباد الله، اغتنموا هذه العشر الفاضلة. Obboleeyyan kiyya, bultii kurnan jabduu keessa jirtan kana itti fayyadamaa. Carraan kun isin hin tarin. Balballi ammallee banaa jira. Shayxaanni haga sila gad hin dhiifamne. Irra caalanii dubbiidha aakhiran laalama. Namni aakhirri isarraa qeebalee, dhumtillee wasanillee isarraa qeebalamaa. Jabaadha. نسأل الله في ختام هذا الشهر الكريم أن يمن علينا بالعفو والمغفرة والرحمة والقبول، وأن يكتب لنا وللمسلمين العتق من النار، وأن يجعل حالنا بعد رمضان خيرا من حالنا فيه، وأن يفتح علينا أبواب الخير، وأن يختم لنا رمضان بخير، وأن يبلغنا رمضان القادم ونحن ننعم بالأمن والاستقرار والصحة والعافية، إنه سميع مجيب. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.